Hadiisatti moo Qur'aanatti amantu isin? Galatoomi. Kanuma qofa gaafii qaba. Galatoomi. Ustaaz dhageessanii gaafii ishee? Dhaga'een jira. Ayyee obboleettii too galatoomi. Gaafii bareedduu gaafatte. Mee gaafii tana xiqqoo ta duraa san quraanatti amantu moo hadiisatti amantuu san sirriitti hin dhaga'ee ta duraa san mee xiqqoo naar naa deebi'i. Erga bu'e hadiisni eessaa dhufe? Isa. Bareedaadha. Jalqaba Qur'aanni kalaama Rabbiiti Rabbi biraa bu'ee jennee nuti akkasitti itti amanna akka muslimtootaatti. Hadiisni Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaami hadiisni illeen wahayii Rabbiiti. Rabbumaatu qalbii Nabi Muhammad tanatti beeysisee Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaami akkasi gartee nuuf dubbataa jechuu. Gama ragaatiin ragaa ittiin sii deebi'a. Hadiisni kun akkaataa lamatti jira hadiisuma kana keessaa'u. Hadiisun nabawii jaamee jira, hadiisul qudsii jaamee jira. Hadiisul qudsii jechuun Hadiisa gartee qulqulleeffamaa, qulqullaa, ka nabi Muhammad kallattumaan Rabbirraa dhagahee, Rabbirraa dubbatee, Rabbirraa odeesse jechuu. Hadiisun nabawiin ammoo hadiisa gartee lafziinis ma'ana lafziinis Rabbi nabi Muhammad biraa nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaami ofumaa dubbate ammoo Rabbiin beeyse itti godhe ma'anaa isaa. Akkana gargar baasna. Walumaa galatti kun hundinuu waan Rabbiin nabiyyii beeysisa itti godhee qalbii isaatti beeysise. Qur'aana keessatti Rabbal Aalamiinni suuraa sii baasaatiin sii deema. Qur'aanaan sii baasa xiqqoo na obsi. Eeshi. Dhiifama silkiin banadha eeyyuu. Tole afwan. Suuraa 53ffaa suuratun najmi lakkoofsa 4 irratti akkana jedha. Wamaa yanxiqu anil hawaa jedha. Nabi Muhammad kun nabiyyiin kun fedhinnaa ofiirraa ol sii baasuu akka na waliin argituuf ol sii baasuudhaan qabaa qoy. Ol sii baasuu akka na wajji amantuuf jechuudha. Dubbisaa. Ustaaz as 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 na wanni godhe takka ol hin baasaaf namni waan argutti waan waan argutti wanni ta'uu irra dansaadha. Suuraa meeqaffaa? Suuraa 53ffaa suuraa An-Najmi aayata yookaan lakkoofsa 4ffaa irratti akkana jedha. Wamaa yanxiqu anil hawaa jedha. Afaan Oromiffaan ammoo fedha lubbuu isaarraa hin dubbatu jedha. Eenyu? Muhammad. Inni Qur'aanni kun itti bu'e fedha lubbuu isaarraa hin dubbatu. Waanuma dubbatu hunduma isaayyuu fedha lubbuu isaarraa dubbata utuu hin taane ergaa Waaqaa, ergaa gartee Abbaa, ergaa Rabbal Aalamiinni subhaanahu wa ta'aalaa itti erge dubbata jechuu. Kanaafuu hadiisni hadiisa jechuun waan Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaami Qur'aanuma kana keessatti ammallee tiksii ol si baasuu hin dandaya. Axiicu Allaaha wa axiicu Rasuula ja'a Rabbal Aalamiinni. Rabbii qaalii godhaa Qur'aanaan hoogganamaa. Wa axiicu Rasuula qaalii Rasuulaatillee godhaa hadiisa isaatiin bulaadha nuun ja'a. Sunnaa Nabiyyiitiin jechuu. Amma Qur'aanni kuni nuti Qur'aanaa fi hadiisa akkuma tokkotti itti amanna. Qur'aanaa fi hadiisa adda hin baasnu. Garuu garaagarummaan isaa namni tokko Qur'aana yoo lafzii isaa qara'e ajrii arkata. Yoo hadiisa lafzii isaa qara'e ammoo ajrii hamma Qur'aanaa san akka Qur'aanaa aayaa takka yookaan jecha tokko irratti ajrii yookaan sawaaba arkatu sanitti irratti arkachuu hin danda'u. Garaagarummaan isaa nu biratti kana. Lamaan isaa ammoo akka tokkotti itti amanna. Hadiisni Qur'aana kana ibsa godha jechuudha. Kanaafuu Qur'aanni waan haasawu bakka takkatti walitti qabee haasa dubbata. Waan silaa ibsa baay'ee qabu bakka tokko dubbata. Hadiisni ammoo san tokko tokkotti adda baasee dubbata. Wanti kun lamaanuu waan tokko ibsi isaatilleen, hojiin isaatilleen, ajajni isaatilleen waan tokko jechuudha. Nuti akka musliimootatti akkanatti itti amanna jechuudha. Hayyee. Beera galatoomaa. Ulfaadhu atilleen.